daawwattoota TV Afaan Oromoo akkam jirtu kun qophii babaarooti. Qophii babaaroo keenya har'aa namoota hedduu dhiyeessinu keessaa kanarraa addadha. Aartiin iddoo baay'eetii nama waamti waan ta'eef keessummaan koo raayyaa ittisaa keessaati kan dhufe. Baay'ee nu gammachiisu raayyaa ittisaan keenya kan biyya daangaa keenya eegurra aartiin akkamitti akka waamtes sinitti hima. Keessummaa koo baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eegdan. Ayyee ani kan itti dhaladhe godina Shawaa Lixaa aanaa Iluu Galaanidha. Gara sanaa ka'een imalli immoo gara loltuu biyyaatti daangaa biyyaa eegutti akkana dhufe. Loltuun tokko loltuun mooraalii hin qabnee fi qoraan abiddaaf qophaa'e tokko akkuma jedhame achi keessa taa'ee loltuu kana immoo mooraalii waan barbaachisuuf wanneen loltuu kanatti onnachiisan sirboota garaagaraa kan qopheessaa turedha. Saajini waa'ee kee odeeffadheen ture. Qabsoo hedduu keessatti hirmaattee mana hidhaa adda addaa keessa turtee jedhanii saanaa kaanu jedheetan. Dhugaadha. Egaa barichi bara sirna wayyaaneeti. Yaa'u namni rifeensis yoo xiqqoo gurguddate ati paartii kana deeggarta kan jedhamutu jira. Dhugaadha. Yeroo sana 2006 mana sirreessaan ture yeroo maaster pilaanii sana. Innis rifeensi kiyya baay'ee dheeraa ture. Muuziqaa kanaan hin jaalladha. Ijoollee garee sabbataa yoo baandii keessa achi garee shubbistootaa keessa galee shaakallii muuziqaa kana waan gaggeessu waan hin yaaluuf ani kanumaaf sababeeffadhe rifeensa guddifadhe garuu jarri siyaasa biraatti na fudhataniiti kan yeroo sana hooneeg jedhanii na hidhaa turan. Sintaayoon yeroo ijoollummaa isaa eessatti barate? Yeroo ijoollummaa isaa mana barnootaa keessatti egaa hundumti keenya aartii irratti namootiin keessattuu gaafa manni barnootaa cufamu maatiin gaafa dhufu guyyaa ayyaana maatii waan baay'ee waltajjii irratti dhiyeessina. Ati akkaataa akkamitiin guddattee maal fakkaataa ture isa jedhu haa ilaallume. Haalli guddinni koo ani mucaa baadiyyaati akkuma nama kaanii dhalloowwan warra kiyyaatti isaan guddadhe. Umuriin kiyya mana barumsaa fagageetti immoo mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa mana barumsaa Baaroo kan jedhamuttidha kan hin baradhe. Sadarkaa lammaffaa Ijaajitti hin baradhe. Kolleejjii Sabbatatti kan ani baradhe. Waltajjii irratti egaa yeroo ijoollummaa waan dhiyeessite fakkeenyaaf sirboota yaadattu qabda walaloos ta'uu danda'a. Walaloo garaagaraa gumii bashannanaa kan jedhamu mana barumsaa keessatti qindoomne sirboota nama ijoollee Horamboo kana yaalaan tureyyuu. Kan eenyu yaalte? Kan araarsaa kana yeroo tokko ijoollee mana barumsaa keessatti ittiin bashannansiisuuf jedheetani yeroo sana baandii Horamboo keessa kan araarsaa gabbisaa kana Hoho gorobeensi eega. Hoho gorobeensi eega. Shimalli qawwisee gorobeensi eega. Hoho gorobeensi seesala lawwisee gorobeensi eega. Hoho gorobeensi gororraan goro lama serraanee sum alif serraanee suudua nama kan jedhu kanaan. Akkam turee uummanni akkamitti si simatee eeruu maal sii kenne yeroo san? Akkaati gara aartii kana akka dhuftu waa tokkotu jira jechuudha. Ayyee uummanni keenya aartii kana batalaa gara baadiyyaatti gaafa weellisaan tokko hin dhufa jedhamu mana barumsaatti bakka isa ilaaluudhaaf dallaa korreeti bakka ijumaan osoo agarree jenna. Yeroo kana konsertiin garaagaraa qophaa'ee manneen barumsaa irratti gaafa isaan dhufan kana bakka nuti haga isaan xumuranitti illee jala teenyee sirbicha dhaggeeffannee haga isaan konkolaataa lixanii nu faana deeman nu biraa deemanitti bakka jara sana ijaan gaggeessaa turre. Maaliif hawwiin aartii kun egaa baay'ee daa'imummaa kaastee nu keessatti biqiltee guddattee jirti na keessa jirti. Fakkeenya eenyu sii ta'e? Yaa'u fakkeenya yeroo mara agan umuriin koo ga'ee sirboota garaagaraa dhaggeeffachuu jammare kana keessatti sirboota Dr. Ali Birraa baay'ee nan dhaggeeffadha. Maaliif muuziqaan isaanii muuziqaa isaa ammaa kana osoo hin taane sagalee uumamaatiin sagalee bareedaa baay'ee miidhagaa gurra namaatti seenu. Isa kamila? Ani biyyaan qaba kana. Ani biyyaan qaba. Yeedaloo isaa irra sirriitti yeedaleessuu baadhee. Innaa isaan kana baay'ee natti tola. Tokko haala biyyattii kanaallee biyyi kun akka isheen adda waliin foonee
tokkummaadhaan jaalalaaf wal kabajjee akka jiraattu illee ni agarsiisa sirbi isaanii. Isaan kana dhaggeeffataa ture. Kanumarraa ka'eeti raayyaa ittisaa keessa eega seenee immoo osuma achi keessa jiruuti yaa waraanni daangaa irratti gaafa bobba'u wanta onni isatti horu dirqamaa. Waraana jechuun lafee dugdaa biyyaati. Biyya kana imaanaan biyya kana harka jira jechuudha. Gaafa waadaa seenu waraanni tokko lubbuu takkitti qabu kana aarsaa kaffalee biyya kiyya nin eegaa. Biyya koof aarsaa na barbaachisu kamiin nin kaffala jedheetu kan seenu. Achi keessatti immoo waa waraanni sun hojjete daangaa mishigii diinaa yeroo inni cabsee seenee alaabaa mataasaa gaafa inni dhaabbatu waan namatti toluuf waa'ee gootummaa isaa sana immoo bifa walalootiin sirboota kiyya keessatti ibsuu yaaleen jira. Walaloo isaa yaadatta maaliif adda waraanaa deemanii daangaa biyyaa eegsisuun keessattuu raayyaan ittisa keenyaa akkuma beekamu lubbuu takkitti qabdu sana kennee biyya isaa ammam akka jaallatu kan itti mirkaneessedha. Dhuguma akkuma ati jettee onnee guutuudhaaf onnachiisuudhaaf immoo walaloon edaloon sirbaan baanii sirbuudhaan nan yaadadha yeroo Itiyoo Eertiraa irratti waraanni ture lubbuusaa amaaruuti Xilaahun Gassasafaa ammam Geetaachoo Hayilamaariyaam fa'a adda waraanaa deemanii akkamitti onnachiisaa akka turan televezyiiniidhaan ilaalaa turre. Yaadatta walaloo mee? Walaloo yeroo mara ani waraana keessa dubbisu tokko muraasa ishee mataa shirra siin jedha. Hayyee eeyyee ani loltuudha jedha. Bacaqeerra ciiseen dhagaa boraafadha. Isqaaxilaa nyaachaa koshoroon jiraadha. Eeyyee ani loltuudha jedha. Maaliif loltuuni botaa mijataa hin filatu. Bishaan mijataa hin barbaadu. Dhimmi isaa dhimma biyyaati waan ta'eef. Maaliif yeroo mara dirqama isaa malee mirga isaa baay'ee leellisu waraanni. Maaliif dirqama abbummaa biyyummaan kun isa harka jira waan ta'eef. Kanaaf achirratti nama sirboota yeroo dura juuntaan lola kaasee sanallee goonni daangaan gurguru. Sirbitti sana nan yaadadha naa jedhi sagaleedhaan. Raayyaan koo lukaan seennaan komaandoon itti bu'ee biyya koon kennuu jedhee goonni falmatee du'e dhiirri falmatee du'e hojii dhiisinaan jedha firri koonni halaala biyya dhiigaan utumne eenyu fannisee galaa eenyu fannisee gala diideera talbaan qotu yoo sanyii nuugii malee goonni biyyan gurguru yoo sanyii luujii malee yoo sanyii luujii malee. Maaliif maatiin keenya koottaa dhiisaa galaa jedhu miidhamaa kana laalanii. Kanaaf maatiin kiyya akka garaa kutatanii sirba kana kan hojjedhe goonni biyyan gurguru hojii dhiisinaan jedha firri koonni halaala biyya dhiigaan utumne eenyu fannisee galaadha. Maal jedhe uummanni gaafa kana hiriyoonni na biraa wareegamanii ani immoo gaafa mana deebi'ee galu garaa maaltu mana na teessisa akka jedhudha. Waanneen kana waraanni gaafa seenaa isaa gootummaa isaa bifa muuziqaatiin ibsamu baay'ee namatti tola. Isaanillee itti gammadu. Deebisamee hooggantoonni sadarkaadhaan jiran waraana keessatti ajajoota sadarkaadhaan jira. Sadarkaadhaan illee haganan gama aartii kanarraa intina jedhu akkan jajjabaadhu. Hundi isaanii kan mooraalii naa kennaa turanii fi kan na jajjabeessaa turanidha hooggantoonni koo. Hojiin kee loltuu qofadha waan na ta'eef hojii kanarratti xiyyeeffadhu istiidiyoon deemini akkanan godhini naan hin jenne. Maaliif na cina dhaabbatanii maallaqaanis yaadaanis wanta waraana keenyatti onnee horu hojjechaa jirta jedhanii kan na jajjabeessaa turanidha. Galatoomuu qaba. Galatoomuu qabuun jedha. Fakkeenyaaf amma namootiin tokko hojiidhuma tokko ogummaadhuma tokko qabaachuu ni danda'u. Ati garuu aartiin ijoollummaa kee keessaa jalqabdee aartiin si keessa turte jechuudha. Gara loltuutti gaafa galtu wanta kana na jala hafaa laata jettee yaanne akkamittiyyuu galte gara raayyaatti isaatti? Raayyaa ittisaa 2007 na yaadadha. Akkanitti seene 2006 yeroo maaster pilaanii sana hidhamaan ture miimoorii liqimsaa turre. Baqaanis meeshuma jarri kun hidhata maaf hin hidhadhooni. Nan ilaalaanis jette. Dhaqee dhumaan hidhadha. Ka jedhudha dhugaa dubbachuuf taana yeroo sana Oromoon aangootti hin dhufne
Anis siltii kana tooftaa loltummaa jarri kun baratte kana hin hojjedhu garuu faana baradheen ta'a kan jedhu murteessee seenee dura. Gaafa achi keessa seenee leenjii kana fudhadhee hojiitti bobba'ee intinaa jedhu muummichi ministeeraa Dr. Abiy gara aangootti dhufani. Anga taargetiin koo durumayyuu gaayyaa'u Oromoon numti aangoo kana qabatee cunqursaan kun nurraa hafaa akka jedhudha. Gaafa Oromoon aangoo qabatu sana immoo yaa'u eenyutti biyya kana dhiisnee deemna dhiisnee seessa dhaqna. Biyyi nuti qabnu Itoophiyaadhuma kana beerbeerasabii nu keessa jiraatan kabanyee raayyaa ittisa biyyaa keessattis hundi wal kabajee wal faana jiraachaa kan turredha. Kanaaf biyya kana immoo tokkummaadhaan kan nuti eeggachuu qabnu ka jedhu achi keessa na tortorsiise. Gaafa odeeffadhu Saajin Sintaayyoon federaala irra ture, raayyaa ittisaa ture, amma immoo gara naannoo Oromiyaatti jijjiirameera waan jedhamu dhagayeera. Bakka barbaadame iddoo kanaatti barbaadamte iddoo kanaa hojjedhu jennaan duruma gaafa mana waraanaa loltuun tokko loltuu gaafa ta'u ani aanaa kanan hojjedhaa ganda kanan hojjedhaa hin jennu bakka mootummaan itti na ramade kamiyyuu deemnee hojjenna kan jennu waadaa seennee jalqaba. Kanaaf dura humna riippablikaanii irraan tureeyyuu achis dhimma hojiidhumaaf akka mijatuuf gara naannoo Oromiyaa immoo humna to'annaa fincilaa Oromiyaa irraan jirama. Akkamire? To'annaa fincilaa baay'ee bareedaadha. Leenjisuun? Godinaalee Oromiyaa kana guutummaa isaa yaa'u bakka nageenyi yaaddessaan jiru humna kanadha kan wal jajjabeessinee wal ijaarreedhuma humnoota kanadha kan daangaa kana jabinaan kan tiksaa jiranii. Maaliif uummata keenya iddootti dararri uummata keenyarra ga'e sana humni kun humna daftee qaqqabduudha. Odduma hundaa sochoona dhaabbataan qabnu. Har'a zarraa bor immoo iddoo kana deemaa gaafa nuun jedhamu waraana loltuudha waan taaneef deemuun dirqama keenya. Loltuu kana jajjabeessuu irratti egaa akkuma ati jette walaloon daloon gaafa tarii daqiiqaa xinnoodhuma boqonnaallee gaafa fudhattanii sagaleedhaan jettaaf moo akkamitti sisimatu warri raayyaas ijoollee wajjiniin hojjettu loltuun kun? Iddoo sagantaa xiqqoo sagantaan taaddisoo humnaa gaafa qophaa'u achirratti madarakiin argadhe irrattis fayyadame nin sirbaa. Baandiin jira jechuudha. Baandiin gaachanni poolisii Oromiyaa ni jira guutummaan isaa garuu almost ani baandii sana keessa hin jiru. Loltuudha waan ta'eef amma loltuudhuma keessa sana taa'ee waraanaa aartii kanaanis immoo miseensota na cina jiran jajjabeessaa onneetti horaa deemuudha. Maal sitti dhaga'ama waan kana gaafa laaltu waan hin barbaadu argadheeraa amman yaadu hojjedheera jettee yaadda? Yaa'u yaalaan jira aga yaadu hojjetameeran jedhu ni hafa ganaan waan baay'ee bor waan guddaa hojjedhe waan uummata Oromoo kanallee gara tokkummaatti waan na fidu harcaatii jijjiru kanallee waraanuma kanallee onneetti wanta horuu danda'u waraanni gantuun akkam baay'anne kanallee wanta onnee isaa keessa waan jajjabina waan nakaa'u bifa aartiitiin ni yaala jedhee yaada. Saajin Sintaayyoon walaloo yadaloo ni barreessaa ni qopheessaa waan jedhu odeeffadheera. Yeroo akkamiitu fayyadamtaa? Namootiin tokko tokko karaa gaafa deemanii gaafa edaloof sagalee wanti tokko gaafa gurraan itti dhufu moobaayilii waan qabaniin waraabbatu. Walaloon moo ta'anii halkan ta'uu danda'a. Namootiin tokko tokko moo ta'u waca keessa iyyuu barreessuu dandeessu. Ati amala akkamii qabda? Ani amala nani qabu gaafanii karaa sun deemaa jiraadhe namnis na bukkee jiraatu haa wacu. Short nootiin silkii kiyyarra ni jirti. Walaloo ishii sana yoon achirratti barreeffadhe yeedaloo sana immoo saawundi riikardii sanaan namarraa siqeetan yeedaloon sun akkana jalaan banne silkii koo keessatti dafee nan qaddaadha. Egan qaddaadhe booda irra deebi'ee shashaakalee immoo wanta sana hojiitti jijjiira. Aartiin tokko uumamumaanii kan rabbi namaa kennudha. Nama kamiifiyyuu rabbiin kenna tokko namnumti kamiyyuu nan hojjedha jedhee kennaa garaagaraa qabaa jechuudha. Namnumti kamuu kennaa uumamaan rabbi kenneef. Kana keessa wanta karoorsus immoo ni jira. Namni waan karoorse kana wanta kana nin hojjedha yoo jedhee wanta sana hojjechuudhaaf
irra deddeebi'ee yaala wanta sana tana wanta isa dhorku wanta isa daangessu takko hin jiru. Maaliif yaaliidhaan wanta sana fiduu danda'a. Yoo Biyaansi sagalee sootee vookaalii kana hojjetee haga tokko yaada isaa sana ergaa isaa sana dabarfachuu ni danda'a bifa walaloo fi yeedalootiin. Ammas irra deebi'ee gaafan odeeffadhu ati namoota hedduudhaaf walaloos yeedaloos kennitee beekta. Eenyufaaf kennite? Ijoolleen gana lafa dhufeeyyiin anuma akka kiyyaa kun ni jijjiiru. Isaan keessaa amma sirbi mucaa kan tokkummaa guddataa Yashoolee Yaadamaa kan jedhu aadaadha. Yashoolee Yaadamaa koo laaftoo jalli qamadiidha yaa kololee ijoollummaan kun badiidha. Yeedaloon kan uummataati. Walaloo sana wal deeggarreedhuma isaaf kan hojjedhee jira deebisee mucaa Abdii jedhamu tokko aawudoodhaan kan hojjetedha innisi. Sirba Wallaggaa tokko immoo mucaa Asaffaa Boomsaatii kan hin hojjedhe. Kololee koonarra marsii sirra marsaa kololee koonarra marsii sirra waan ofii koona dammaqsii sin dammaqsaa waan ofii koona dammaqsii sin dammaqsa kololee dhiichiseen sirbaa kololee eenyuun na jibbaa kololee Wallagga buunaa kololee wajjin oduu kololee abbaan kee duru kololee faacha diraat kololee seenaatu faarsa kololee yoomsi dagate kololee horroo guduru kololee jaldagaaf jaarte. Aadaan kun egaa yaa Wallaggaati. Mucaa wayii hojjetee jira viidiyoo isaa Oromiyaa Aartii Instituushinii irra jira. Viidiyoon isaa hojjetame. Yaa isaan argadhutti kan koo qofa osoo hin taane namni hojii aartiidhaaf fedhii qabee kaka'umsa waan qaba kana naa hojjedhu yoo jedhe haga tokko haga ofii kiyyaa beeku tokko itti ofii jajuu kanan beeku waan hin danda'u hojjedheen hin kennaaf. Namootiin hedduun hojiiwwan gurguddaa kan hojjetan na laalaas hin jedhanii idduma jiranitti ummataaf wanta bu'aa buusu hedduu kennu hedduu namni sirraa kan bashannanus kan irraa baratus hedduudha. Ati amma fakkeenyaaf sirboota qeenxee meeqa qabda? Sirboota qeenxee 4 viidiyoodhaan kan hojjetame 4 wayiidha. Aawudoodhaan immoo tokkotu jira. Amma fuulduratti illee qidaamee kana kan waraabbiidhaaf qophaa'ee ni jira waa'ee Finfinnee kana. Inni illee qophaa'eera. Aawudoon isaa xumurameera. Farda siidaa jedha. Inni gana farda siidaan kun waa qabdee jechuudha. Ergaa jabduu kan qabduu fi waan kaleessa taate kaleessa darbe sana kan waa hedduu waan seenaa dhugaa ta'e of keessatti qabattee kan deemtudha. Yaa karuma yuutuubii kiyya irratti fe'uudhaaf chaalenjii xumuraan jira. Sirboota kee yaadachiisnu uummataa fi laaleen ture uffata raayyaatti isaa uffattee kan onnachiisu tokkotu onnee namaa waan tuqu tokko qaba keessaa. Otoo isa yaadachiisne natti tola. Hidhannoo zinnaaraadha. Hidhannoo zinnaaraa. Egaa loltuun zinnaara isaa yoo hidhate bakka barbaadame taargeetti barbaadame rukutee kan deebi'u yoo hidhannoo isaa hidhatee hidhannoo isaa jabeeffatedha. Annis akkasidha. Hidhannoo zinnaaraa yaa zinnaaraa dachaa hidhata goonni murannootu caalaa laali nyaaraa roorroon sarmu dhaloonni. Hidhannoo zinnaaraa yaa zinnaaraa badda adii ilaallooftu hidhannoo zinnaaraa yaa zinnaaraa gammoojjiittis bu'i. Hidhannoo zinnaaraa yaa zinnaaraa silaa duutiin oolu hidhannoo zinnaaraa yaa zinnaaraa biyya abbaa keef du'i. Hidhannoo zinnaaraa yaa zinnaaraa dachaa hidhata goonni murannootu caalaa laali nyaaraa roorroon sarmuu dhaloonni. Baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuudhaaf. Biyyaaf wareegamii jedha gaa loltuudhaafi kuni yaa namni kamiyyuu gaafa guyyaan isaa ga'e duutiin haftu miire. Eegga duutiin waan hin hafneef du'a gootaa du'i biyya abbaa keetiif wareegami kan jedhu dhaamsa of keessaa qabdi. Amma fakkeenyaaf ijoollee dhaloota amma dhufaniif gara aartiitti galuudhaaf kan barbaadan akka nama tokkotti akka ati aartiis loltus isaan kun immoo gaafa dhufan biyyas dhaaluu danda'u maal jetta amma ijoollee akkasiitiin? Namni kamiyyuu tokko gaafa gama aartii kanatti galu namni dafeetu abdii kutata.
gaafa chaalenjiin ni qaba. Aartii kana hojjechuudhaaf chaalenjii hedduun nama gaafata, maallaqa nama gaafata, waan hedduu garaagara wanti nama mijanne hedduu jiraachuu danda'a. Garuu inni guddaan waan karoorsan sana bira nangaa jedhanii xiiqiidhaan itti deemudha. Namni kamiyyuu xiiqiidhaan yoo itti deeme wanta yaadee fi lafa barbaade hinuma ga'a, hin tura malee. Yoo har'a kee har'a mijatuu fi baatellee yeroo dhuftutti ni mijataafi. Maaliif wanta sun xiiqiin keessa jiraannaan xiiqiin dammarra mi'ooftee dhumete xiiqiin keessa jiraannaan xiiqiidhaan waan kana galmaan ga'uu ni danda'a. Kanaafuu waan karoorsitan abdiin kutiinaa. Nuti dhaloonni qubee kun immoo bor seenaa biyyattii kana waan gaarii dhaloota dhufu waan gaarii barsiisaa haa deemnu jedhaanii irra caalaa carraa argadhe kanallee haala tokkummaa irratti osoo hojjetame haadholiin keenya baadiyaa gammoojjii garaagaraa keessa jiru, rakkoo garaagaraa keessa jiru, kanaan wal qabatee haaluma nageenyaatiin illee wal qabatee tokkummaa irratti osoo hojjetame natti tola. Sirboota akkumaati jettee hin hojjetu, walaloonnis jira. Waltajjii baanii isa viidiyoodhaan laallee sana waltajjii irratti garuu gaafa baanii sirriitti hojjechuu dadhabu. Kun maalirraan ka'ee jettaa kan kee akkamitti kan shaakaltu ati? Aartii qofa aartiitti namni citee jiru aartiitti egga citee shaakallii gochuunsaa dirqamadha. Maaliif tokko gaafa gara uummatatti baanii dura muuxannoon ija jabinaa kun nama keessa hin jiru taanaan sodaan nama dhaga'ama. Maayikiin hanga nama harkaa kufuu kaatuutu jira waan ta'eef. Sodaa kana immoo of keessaa balleessanii tireengii yoo hojjetan wanti hin hojjetamne hin jiru. Maaliif yaaluudha irra deddeebi'anii yoo yaalan sodaan sunis keessaa bada. Namni tokko amma gaafa waltajjii dura irratti bahee sirbee fi gaafa lammaffaa waltajjii bira irra sirbu garaagarummaa qaba. Gaafa duraa sana tarii yeroo jalqabaasaa waan ta'eef ijjumti namaallee nama sodaachisa. Namni sun tarii waan na dogoggoraa yeedaloo keessaa bahee namni natti kolfaa laata kan jedhu jiraachuu sodaan keessa jiraachuu danda'a. Egaa gama aartiitti galanii immoo sodaan kunillee of keessaa hir'isanii hojii kooti jedhanii waan jiru irra deddeebi'anii yoo qo'atanii wanti qo'annaadhaan hin dhufne hin jiru. Kilippiiwwan tokko tokko hin hojjetamu aadaatii ala kan ta'an tokko tokko. Amma kuni xinnoo miira namaa, miira ummatichaas, aadaa ummatichaas safuus eegurratti wanta jiru akkamitti ilaaltaati akka aartii keessa jiru nama tokkotti? Aartiin gaafa amma fakkeenyaaf uumamumaanii uffattoota namoonni tokko tokko faashiniidha jedhanii uffattoota garaagaraa kan mul'isanii gama aartiitti aakshiniin taane kan agarsiisan ni jira. Garuu kun aadaa keenyaa fi bakka bu'a jedhee yaadu. Maaliif dhaloota ol dhuftu barsiisna taanaan waan ammayyaa ta'e tokko hojjenna jennee yoo waan hin taane hojjenne bor seenaan nu gaafatuu danda'a. Haga danda'amaa ta'e Oromoon aadaaf safuu qaba. Aadaaf safuu keenya eeggannee waanuma kamiyyuu hojjenne uummata biratti jaallatama arganna jedhee yaada. Maaliif al tokko tokko beekamtii beekumsa malee kanatu baay'ata. Beekamtii beekumsa malee osoo dandeettii hin qabaatiin waan kana narraa wadha akkana jedhee weellisaan tokko tokkos ta'uu danda'a kan waan akka kana haasa'u jiraachuu danda'a. Beekamtiin beekumsa malee takkaadhaan shaa jettee nama beeksistu immoo gaafa na dhoksi jettutu jiraachuu danda'a. Maaliif hin bilchaanne waan ta'eef. Aartii keessatti bilchaataniidhuma sukkumamaniidhuma yoo gara fuulduraatti ba'an wayyan jedhan akka gootti. Gara fuulduraatti egaati amma dhiyootti waa'ee uummata keenyaa waa'ee sirba bareedaa fiddee akka dhuftu nutti himteetta. Albamiidhaan gara fuulduraatti akkamitti si eegnaa? Qophiin kee maal fakkaata? Ayyee yoo rabbi jedhee yaa'u namni ni karoorsa kan guutummoo rabbidha. Karoorseen jira. Rabbi akkanaa guutummoo abdiin qabaa cimees akkan hojjedhu. Warreen kanaan dura nu fuuldura jiran weellistoonni bebbeekamoon jiru. Warri sagalee jajjabaa qabanii
warri dhageettii qaban beekamtii qaban illee ni jiru. Isaanitti siqnee illee yaada fudhachaa yaada isaanirraa fudhannee maaliif al tokko tokko aartii kan ajjeesu wal dhaggeeffachuu dhabuu fi wal tuffachuudha. Ani nama na dura jiru sana namni kaleessa na fuuldura bahee waltajjii gaggeessaa ture waltajjii irratti sirbaa ture suni na caala jedhetti amanuun qaba. Sirrii jalqaba irratti. Na fuuldura bahee waa hunda argeera chaalenjii argeera waan ta'eef na caala jedhee isarraa son muuxannoo fudhadhe. Inni immoo muuxannoo qabu sana yoo naa qoode anis bor faana isaa qabadheen deema jedhee yaada. Garuu ani amma saanaan hojjedha jedhee bifa tuffiitiin kan na dura sana yooni tuffachaa deeme namni nama tuffatu ofumaafuu tuffatamaadha. Kanaaf namoota nu dura jiran namoota kaleessa aartiin yeedaloon akkamiin akka hojjetamu anamma walaloof yeedaloo yaalaan jira malee hojjedhen jedhamu. Maaliif kan na caalaa perfect ta'anii walaloof yeedaloo hojjetantu jiru faana isaanii qabadheen jira. Oddoon rakkisetti immoo akkaataa kanaan akkamiin fooyyessuu qaba kan jedhu jiru ijoolleen Oromoo ijoollee bebbeekamtoota meeqatu jira. Isaanirraa muuxannoo gaafadhee fudhadhee bor kan kana caalu hojjechuu nan danda'adhe tan amana. Sirriidha. Saajin Sintaayyoo egaa maatii horatteettamoo akkamii maaliifi dhiira cimaa cinaa dubartiin jiraachuun dirqama waan ta'eef. Maatiin kiyya ammaa fi kilaashiidhuma koodha. Maali? Yaa'u ariyaa nin qaba man tokkotti waliin hin galle. Gara fuula duraatti immoo yaa'u dirqama biyyummaa kana nurra jira waan ta'eef kana haala jiru egaa sirreeffannee booda maatii horachuu nan danda'a. Waan guddaadhaan Waaqayyo si haa eebbisu. Meegaa gara sagantaa keenya xumuraatti deemaa jirra. Waa'ee raayyaa ittisa keenyaas baay'ee dubbattee akka kaasuu irratti uummanni yeroo ammaa kana keessatti maal gochuu qaba gara nageenyaatiinis gara aartiinis uummanni Oromoo keessattuu maal isarraa eegama kan jedhu yaada kee dabarfachuu dandeessa. Dhugaa dubbachuuf gara nageenyaatiin abbootiin gadaa jiru abbootiin amantoolee garaagaraa jiru bakka deeman kanatti nageenya too labsanii jibbinsa gidduu namni lagaaf gooxiidhaan wal qoqqoodee wal jibbu kana bifa jaalalaatiin miira jaalalaatiin otoo tokkummaan Oromoo cimee dagaagee dhufe isaan hawwiin konni guddaan maaliif ani qaama hidhateedha. Qaama hidhadhee ana asiin achi yoon itti dhukaase inni gamas asinatti dhukaasu kuni gidduu keenya kanatti kan miidhamu lammiidhuma keenyadha. Uummata harka qullaa gidduu keenyatti miidhamuu danda'a. Kanaaf tokkummaadhaan saatii kanarratti maraannee osoo hin taane mari'annee osoo dubbii tokko hiikkannee maaliif isawwan bara barbaaduufis karaan banamee jira karaa dimokiraatawaa ta'een filannoodhaan adeemsifamee jira. Karaa kanaatiin osoo waan hunduu wal dhaggeeffatanii waa hunda gochuu danda'anu biyya tokko keessa qaama biyyi tokko mootummaan tokko bulchaa jiru keessatti qaamni biraa hidhatee socho'uun tasumayyuu hin danda'amu. Kun miidhaa walirraan ga'uu ta'a malee wanti faayidaa buusu nuu kennu tokko hin jiru ka jedhudha. Abbootiin bakka jiran kamittuu nageenya nuuf labsaniin jedha. Sirba tokkotu irratti buustee addaan deemnee natti tola. Sirba mucaa warra gaaleessaa sana aadaadha. Mucayyoon kun faashinii hordofti aadaadhuma kee wayyaa lakkiin hordofiin didi faashinii jedha. Uummata biratti xiqqoo baay'ee naa ilaalamee jira. Mucaa warra gaaleessaa damma koo mucaa warra gaaleessaa mucaa warra gaaleessaa damma koo mucaa warra gaaleessaa kaleessa manaa bahee yaaddoon kee koobaa ana maraates cillimo marsee nufaa gindomoo jalduu walakkaa jirta cillimo marsee nufaa gindomoo jalduu walakkaa jirta koloolee afaan dammaa maa iddoo lamaatti garaa hirtaa rakkisteetti jechuudha. Qalbiin ishii xiqqoo ishii bitaa mirgatti bittinnaa'ee jira. Saajiin Sintaayyoo Gulummaa si eegna gara fuulduraatti waan guddaadhaan akka dhuftu abdiin qabaa itti cimtee
sirriitti hojjettee sagantaa biraatti immoo akka walitti dhufnu abdii qabna waaqayyo si gargaara ergaa kee xumurraan sagantaa koo asumaanan xumurraa daawwattoota TV Afaan Oromoo qophiin babaaroo keenya kanarraa kana fakkaataa torban immoo nama biraa qabadhee dhiyaadha hangasittuu nagaaf jaalalaan nu turaa ganisniin jedhu gamoo ogummaa kaameraatiin namoota hedduu na duuba turanii qopheessee kan isinii dhiyeesse ani Itoophiyaa bayyanaati hanga torbanitti nagaaf jaalalaan nu turaa nagaatti